Ashamaa akkan jirtu daawwattoota kiyyaa fayyaa keessanii annagaan qaba galata rabbii isiniin jedha baay'ee ho'a baay'ee nama baqsa jechuudha. Mee arra uffata tokkosaa wajjin dubbannaa jechuudha. Uffata tokkosaa wajjin haasaa qoshi uffata wajjin jennaa isiniin jedhana wajjin suuraa koottaa na gargaaraa warra na gargaaru baddanis na akkasiidha isiniin jedha. Uffata keessa jira maaliif manni uffata keessa maal isiniif fakkaate baay'ee ho'a. Mukayyeenis jiru hin jira mukayyeen garuu maal fakkaate sun gona ani alaan qorqorro dhabaddaan baay'ee gadhoo jira baay'ee ho'a jechuudha. Baay'ee ho'a baay'ee humnaa ol jechuudha. Ndoom arra tolchisiisanii mukayyee jechuudha. Samuuna baay'ee ho'a keessattuu immoo jarri keenya torbe tokkoof ala turanii sila deemanii fuufanii baay'ee ture baay'ee rakkisaa ture yaani hin dandeenyetuma akkasii hojjannee akkasuma tokkosnee fin'ee garummoo dubbanni nan arnu tolchisiisanii arramaan jedhu qorraadha maaliif baay'ee girgiddaa ta'u jechuudha. Girgiddaa namni biyya ormaa jirtan ni beektu ho'a biyya arabaa keessattuu biyya kaaniin beeku gisee kana baay'ee ho'a isiniin jedha. Nama sini jechuun barbaade akka walii galaatti jiruun biyya ormaa baay'ee ulfaata. Rabbumti nu laaffisu maleedha. Tokkoffaa viidiyoo hojjechuun naam mijatu. Ani karoora kee waggaa kanaan galadheen karoora fadhee ture naan taane biyyaa hin galle yoo jettan jireenyi waddadee akkasii akkana ta'ee akkas ta'e garuu karoora namni achiin hun jedhen osoo hin taane karoorri keenya nu karoorfannee guutuu dhiisii oduma daandii nuuf qabatee baay'ee bareeda ture hin galle. Angala akka kiyyatti nangala jechuudha. Viidiyoo hojjechuun namatti hin tolu. Baay'ee ulfaata. Yuutuubii hojjechuun baay'ee ulfaataadha akka walii galatti. Biyya ormaatti jechuudha keessattuu kontiraata mana madaamii ta'anii viidiyoo hojjechuun baay'ee ulfaata. Dhugaa waan hojjedhu bakka yaadumtu naa dhufu bakka. Maaliifin osoo biyyatti galanii waa baay'eetu hojjetama. Waa baay'ee wanta nama barsiisu wanta irraa baratan waa baay'eetu jira jechuudha. Asitti garuu mana maadaamitti yookaan ganama haate yookaan nyaata qursii hojjette ol baate gadi baate cidaatis taanaan akkasii uffata miiccame tokko famee kan ta'e viidiyoomti tokkorree dhufee yaadumti tokkorree naa dhufee yoo nan jedhee nan dhaba bakka boqachuun barbaada jechuudha. Yoonani bakka yeeruman qabu sanittu bakka sammuu kee xiqqoo boqachiisuu barbaada jechuudha. Maaliifin jiruu biyya ormaa jechuun rabbumti nu laaffisu malee baay'ee ulfaata dhugaa rabbii. Nama keenya yoo qarshii si gaafatanii yoo kana gona atirree qarshumarree si gaafatanii yoo atirree hin qabu jetteen dhugumarree yoo hin qabu jetteen namni keenya siinooda. Gisee rakkina cimtu nuutuu biraanaaf nu bara ijoolleen biyya arabaa dhugaa rabbi
biraanaaf nu jechuudha. Liqeeffannee irree ta'u gizee rakkina isaanii saniin naqqabna. Immoo yoo nu gamte hin qabnu birrii hin qaboo jedhan subatti fakkaata nama keenya. Immoo siin hubatanis akkatti hojjetteeti fidduu hin hubatan. Maal akka ta'e hin beeku dhugaa rabbi. Nama keetu siin hubanne. Gizee xiqqaa harkaa qabdu hin qabu immoo jetteeni fuula sitti bada namni siin ooda bakka. Wanna si gaafate namni nuti dhugaa rabbi maali birrii mati bakka nama amarrataa jiru hojii hojjenneet akkuma nama tokko jiyaan minda jiyaan argannaa jechuudha. Jiyaan dhufti isa wanma guyyaa guyyaa argan nutti fakkaata. Namni jiyatti yeroo lama si gaafatu jira dhugaa rabbi. Ani mataa kiyyaan namni yeroo lama jiyatti yeroo lama na gaafatu jira qarshii hin qabu waan jedhan jechuudha. Nama kiyya nama biraa miti. Alagaanis dhufee bilbila kee barbaadee dhufee raawwatee birrii liqaasee galfata. Hin qabu jetteen gidiramtuun tullaa oduu birrii qabdu nama dhawwattee maqaa sitti baasu. Garuu nuti dhiiga keenya dhaabnee darajaan arabaa miila nurraa kutee dhugaa rabbii keessattuu mana naannoo hojjedhu baay'ee ulfaata. Nuti ijoolleen biyya arabaa jirru osoo dhibamnu bamneen ciisnu dadhabneen teenyu osuma olii gadi baqannu namni keenya immoo kinoo akka kinoo faatiitti akka kinoo gara jabinaatti nu ilaala jechuudha. Maal akka ta'e garuu naa garuu jedhee rabbiin bichaa nu laaffisu. Yaada keenya nu guutee biyya keenyatti nagaan nu agarsiisu kana bichaadha kadhaan keenya. Nu abdii kutuu miti namni maqaan nu baasee fi namni nutti jijjiiramee fi miti nuti kan of jijjiiruuf malee namaa fi miti kan biyyaa baane yookaan of jijjiiruu kan maatii keenya rakkataa rakkina keessaa baasnee akka warri ofii ilmootti aara galfata jechuudha. Warrarraa immoo kanaaf of guddisuunis qabu gatuu miti jechuudha. Namni keenya gizee kana nama galii namaan jedhus warra ofiitu galii namaan jechaa jiru gizee kana dhugaa rabbi nama baay'een argeena. Warra ofii warri haata fabbaani intalatoo jireenyi waddadee akkasii namaan jedha. Akkasiidha. Rabbi bichaa nu laaffisu malee na akkasiidha. Beektu osoo akka biyya ormaa kanatti qaarree halkan kaanii maaliin jiraannu biyya keenyatti dhugaa rabbi biyya ormaatti barahaan biyya ormaa nu gubee jarri nu gurra jarri dadhabbii siin beekanii harreetti fakkaata dhugaa rabbi dadhabbiitti fakkaatu wanna dadhabneetti fakkaatu isaanitti rabbi bichaa nu laaffisu malee wannuma dadhabnee wanuma dadhabneetti fakkaatu jechuudha. Halkan kaatee akkas hojjettee hojii ofitti koottu daa'imtoo jiraatte daa'ima koottu qabisiin jedhu waan tokko mi'a bitanii yoo dhufan koottu ol baasisiin jedhu kana godhii gadi buusii ol baasii mogoleen teenya nu laashufte dhugaa rabbi yeroo biyya ormaa jechuun giddiitu keessatti birrii tana maal godhu sila duniyaa gabaabduu tanaaf wanna biyya ormaatti jechuudha. Dhugaa rabbi dadhabdee siin beekanii waaqayyoon immoo waa meeqan balleessine humna nuuf ta'ee waa meeqata namni keenya yookaan duutee yoo galtee yookaan immoo dhibamtee galte ayii namaan jedha gisee jirtu garuu siin beekan jechuudha. Dadhabbii kee namni kee siin beeku kun jarris yaada akka harreetti nama laala. Rabbi bijaan maalaafis maal jechuu barbaade maaliif beektu osuma akka biyya ormaa kanatti xaaruutiin osoo biyya keenya xaarree maa injijjiiramuu hin dandeenyu jechuudha. Namni xinnaa kaasee guddata. Yeroo tokko nan guddadhaadhaan hin ta'u.
dhiiras taanan dubartis taanan biyya ormaatti halkan guyyaa tattaafatee dafqee boqonnaa dhabee yeroo taa'ee midhaan itti nyaatu irreen qabu tokko dhugaa rabbi. Osoo biyya keenyatti immoo akkasitti hojjenneetiti biyyi teenya qaata guddattee nu hojiidhaaf nama barbaannaa ture sila. Osoo akka biyya ormaatti hojjennu kana osoo hojjenneetini nutu hojiidhaaf nama barbaannaa ture biyya ormaatti nama barbaachisa sila dhugaa rabbi. Garuu namni keenya sinfinnaa baay'ataa biyya ormaatti yoo biyyaa bahe hojjaa tattaafatee hojjeta dirqamasii. Namni misooma soo hojjete amma namni biyya ormaatti qallaan hojjeta. Dhiiras taana dafqe keessa gadi yaa'ee yeroo biyya keenyaatti sinfinnaa soo lafa bal'aa qabu soo humna guddaa qabu biyyaa bahuudhaa tattaafata jechuudha. Dubartiis taanani biyya ormaatti qixxee dhiiraa hojjette jechuudha. Dafqitee bulti kan jedhamu dhiiratu dafqee buleedha miti sila dubartiin hojii ishii sila xinnaadha. Utasitti daakuu hamsaa baachaa amma fakkeenyaaf jarri keenya ji'atti sukkaarri hamsaa daakuun hamsaa lama ruuziin hamsaa sadii afur ji'aan akkasitti dhufa jechuudha. Maaliif ilmaan baay'ee sila qabu kana makiinarraa gadi buusee ol baasee kanas takakkaloonyoon hundumaa jechuudha. Nuti dubartii jechuudha. Amma dugdi keenya addaan nu afutti. Biyya ormaatti akkatti dugdi nu citee biyya keenyatti immoo bishaan malee tara kudhan namni waliin kaafachuu dadhabee. Ijoollee meeqa tokkotti biyya ormaatti dugdi citee dhala dadhabee. Dhugaa rabbii. Gizee malee dugdi nu citee birrii isaanii nu jijjiirtu baqa maal jedhu dhugaa rabbii. Garuu immoo duddaa cituun keenya dadhabbiin keenya nuru. Birrii isaanii faayidaa qaba. Maal akka ta'e hin beeku. Dhugaa rabbii. Akka gootu jechuudha. Akka argate jechuudha. Gubbaan meeqa argan biyyaa bahe. Minam garuu dadhabbii fi dhibee malee minam jijjiirama ishiin qabdu. Faayiduma ishiin namaa faayiddee tirfiin danda'u bashta biyya ormaa jechuun yaani kan milkaa'ee gara tokko garuu galata rabbi yaani meeqa dhibamtu ta'ee gala akka nama tokko hojjedhee mul'aa galatasaa biyya tokkos galata rabbii balleessuu miti hojjechaan daragin garuu immoo suma hojjettu wanni yaadde tokko hin mooduma yaannu galmaan nu ga'uu dide kana xiqqoo wannoo naan jedhama ijoollee meeqa ishee kan waggaan guuteen hojii guddina dhibamee gala dhibamtuu ta'e jechuudha. Namni keenya immoo dhibamtuu taate yookaan immoo waan ta'e taate galte maqaa sitti baasu. Taalee intalti biluu dhibamtee galte intalti biluu akkas taate qubas namatti qabachuudha namni keenya. Dhugaa rabbi kan beeku namaa beeka. Jiru biyya hambaa rabbiin nu alaafisu malee baay'ee ulfaataa. Naa akkas jechuu barbaade maaliifiin kana haasa'uu barbaade viidiyoo hojjechuu hin dandeenye akka nama tokko yuutuubii bitadhe garuu immoo karoora kiyaan galaan ture naami jechuu didee jechuudha. Akkasii sirii sama dandeessan laayikii godhaa gaj godhaadha. Warroonni viidiyoo kiyyaa laaltan sheeris naa godhaa sabskiraayibis naa godhaa. Warroonni viidiyoo kiyyaa haaraa taatan ina jajjabeessa. Amma guyyaan jedhee rabbi jedhee biyyatti galee akka garaa kiyyaatti hojjedhutti jechuudha. Biyya ormaatti viidiyoodha akka garaatti yaa hin danda'amu kaameraan harama hin danda'amu akka wannootitti jechuudha. Akka garaa kiyyaatti hojjechuudha. Kanaan jiru mana kontiraatatii osoo akka nama tokko irraa akka bahee intini jedhe namni irree bahee waanuma tokko irree viidiyoo qarrasee gallakkisa kenna amjatu haaraa isaatii manaan bahu jechuudha. Kanattidha. Warroonni viidiyoo kiyya laaltan na gargaaraa na jabeessaa jechuudha. Namni keenya immoo
isuma rakkattee isuma miidiyaa irra teechee boochaayii jedhanis wajjin boo malee gisee jirtu nama gargaaru namni keenya nan beeka garbi nama meeqan arge gisee ookan namni sun ookan gisee rakkateetu taa'ee na gargaara gisee fayyaa qabu na gargaara na guddisaa jedhee namni keenya duroo dubbatee Yadan bira darba video san ulan gizem rakkinni cimaan irra ga'ee yookaan dhibamee ciisee yookaan immoo du'aa fi jireenya gidduu jire taa'ee wanno dhanii mala shaangulliitii boocufaan maxxarka gizee woo jira wal gargaaruun keessattuu Oromoo nama gargaaruudhaan beekama jechuudha wal gargaara nu gargaaraa bakka deera giddi rakkannee boo'uu qabnamu goosiniin jedha na gargaara video ke share gara subscribe gara warroonni tu fikir guddaa qabdan immoo share godha malfin biyya urmaati galuun barbaada silate na gargaara uncee wal gargaarte harbeeyti jedha Oromoon mitiire yoo wal gargaarre bareennaa jechuudha Oromoon wal gargaare irraa bareeda malee jedhee gizee rakkadhee anuma fakkeenya hokka dhibamee yookaan waan tokko taa'ee miidiyaa irra boo'eetiin aduu sanaa boorraa arra na cinaa dhaabbadhaa too viidiyoo yuutuubii kee kan na gargaara na guddisaa siniin jechuun barbaada waan biraatiif osoo hin taane ani rabbumtu harka namaa nama laalchisanii na rakkisanii si rakkadhaman jirutti rabbii nama fayyaa naa kennetti garuu immoo yuutuubii jechuun nama barbaachisa namni namaaf qoracha namni tokko namni lama humaa ofii namni yoo baay'ate wal guddisa jechuudha amma fakkeenyaaf ani yuutuubiin ijoollee yoon argee biraan darbu dhugaa rabbi abbaa feete maan taane biraan darbu nan wanno jedhaa jechuudha laayikis nan godhaa fi viidiyoo isaaniitirree ilaalee taayee ilaalee fixuu baadhe viidiyoo baneetan biraa deemaa malaalee amma dhumutti akkasiidha jajjabeessadha gaafa rakkadhe yookaan immoo gaafa waan tokko ta'e naa boorraa biyya ormaatii akkan galuufi jajjabeessa dhugaa rabbi akkasii kana dubbii gabaabaan kanadha walaa jajjabeessimu warroonni viidiyoo yuutuubii xixiqqaa qabdanis rabbi sinaa gargaaru bakkee yaaddan hin geessu bakkee yaadni hin geenya abdii rabbi jechuudha tasfaa kutuu miti abdii kutuu miti jechuudha kanaafuu nuti warroonni mana maadaamii keessa jirru viidiyoo kan immoo akka garaa keenyatti hojjannee galakkisuu hin ulfaata baay'ee ulfaata abdiin bicha nama laaffisu maleedha siniin jedha viidiyoonis sirriitti dheeratus na caalaa raabuu barbaadu dheerassuun barbaadu siniin jira sinan jaalladha akkasiidha laayikii godha sabskraayibii godha komantii barreessaa yaada keessan hundi dogongorarree kana dogongortee kana balleessitee of sirreessinaan jira of sirreessuudhaaf na yaala jechuudha amma hojiirran jira uffata dhaabitan nana gidduu sin taasaa jira maaliif uffata baay'ee silan qabuuf ganaan uffata tokko sin jedha sinan jaalladha ciao ciao yaa taa waraabula